بارك الله عليكما وجمع بينكما بالخير. مبروك، ألف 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 مبروك. إبسشا عندماكي بقى جمدن بقى كالتي غرغرا كفقو جرتن ربي مبكا تقو اسم فيدي. ما شاء الله بقى والأرجتني بريد إلى اللي لما انجتشولا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هدو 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 تقو سيني جمني جرا هونتي كينا بقى جمدني. ما بكي إبسشا مبروك مبروك ألف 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 مبروك سنين جنة جرا بقى جمدني هرا بلا جين كيسان جدا جمتشو بقى والبرقيتني نمون هدون والنفوتني في مسوطة أسماء سنين جدا والبرد ملأتني أكما سن ما كلين قاف إبسيشان برقو هنگا قبدي نقال بتشوفي في مسوطة ما كان من كلين سرنا والجالنا أسماء جدا قريب والنفودو أكما سن هسين dhugamas ibsishaan akkuma miidiyaa irraa san maakii fuudhee dhugaa godhatee jechuudha. Maashaallah baga wal bira geettanii garagaraa wal jaalaturraa wal fageenya garagaraatiirra wal jaalaturra wal bira ga'utu caala. Baga wal bira rabbiin isin ga'ee ammallee dachaa baga gammaddan horaa bulaa isiniin jenne ibsishaaf maakii gammachuun keessan zalaqiyaa isinii haa ta'u. Jaalalli keessan kan isa dhumaa ka'arrii wajjin filattan kan wajjin dulloomtan isiniif haa ta'u. Egaa hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota jaallatamtoota hordoftoota YouTube chaanala kiyya jalatti argamtan nagaa isin gaafachuun dagannee hundumti keessanuu baga jiraattanii alaa biyya keessatti xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu naaf jiraadha. Warroonni jalqabarraa hanga ammaa na hordoftan hedduu naaf galatoomaa. Warroonni maatii naaf taatan ammallee laayikii share gochuun dagatiin warroonni haaraa taatanillee ani haa dhufu baga nagaan dhuftanii seenaa YouTube chaanal kun keessanii subscribe laayikii share gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya har'aa waa'ee ibsishaa fi waa'ee maakiitii. Dhugaa baga gammaddanii hedduu isinii gammannee jirra. Horaa bulaa wajjiniin dullooma arrii wajjin filadha ilmaan hedduu horaa isiniin jenna. Jaalalli keessan baga galma ga'ee jaalalli keessan ammallee ka gammachuu ka hanga isa dhumaa wajjin jiraattanii rabbi isiniif haa godhu. Maashaallah baga wal biraa rabbiin isin ga'ee hedduu tokko namatti tola. Congratulations isiniin jenne maakii inda ibsishaa. Gammachuun keessan zalaaqiyaa haa ta'u. Jaalalli keessan ka hanga isa dhumaa jechuu isiniif haa ta'u. Baga gammaddanii inshaallah rabbiin gammachuu zalaaqiyaa isiniif haa godhu. Baga rabbii wal biraan isin ga'ee warroota halaala teettanii haadhaaf abbaa manaatiin gargar wal fagaattan hunda rabbi bakka tokkotti isin deebisee isin haa gammachiisu. Baga gammaddee ibsishaa maakii baga gammaddan irra dachaa irra deebisaan. Gammachuun keessan gammachuu kennaa ammallee gammachuun keessan itti haa zallaqu. Baga wal argattanii baga wal bira geettanii hedduu tokko isiniif gammannee jirra. Maashaallah horaa bulaa isiniin jenne ibsishaa maakiin ani kana garrame ibsishaa Harargee santu yoo ibsaan maakii fuudhee anatu kiristaana ta'aa jedhee maaliif jecha yoo ibsaan dhugama maakii bira ga'e akka Hamzaan Aashitti fuudhe sanitti wal fuudhanii bakka tokko ga'anii anatu kiristaana ta'a. Asiin durallee gaafa Hamzaan Aashitti wal fuudhu feenu jedhanii yoo Hamzaan Aashitti fuudhe ani surree mataan baafadha jedhee Ahmad Julullee maalumatu kana maraan isin ga'een jedhaa baran. Abbaan wal jaalatu walaa fuudhu wal jibbu walaa dhiisu yooma san argitanii maalumatu jarjarsaanii jechan taane afaan isin baasa jechuudha. Mee har'a afaan kalee jettan suni tamtu isin fuudhamee Ahmad
Astagfirullah alazim. Ahmad Julule gaafa Hamzaan ashitti fuudhu surree baafadha jedhee eegas surree surree wallaan nama kolfisiistanii maaltu waadaa isin galchisiisee jedha. Waan tokko waan dalagne tokko waadaa galuun sirrii miti. Wanta hin danda'amne tokko waadaa galuun sirrii miti. Aslanumaa abbaan fedhe. Arsiin Harargee jaalate Harargeen Arsii jaalate abbaan fedhe walaa fuudhu walaa dhiisu kuni dhaamsa kiyya isiniif dabarsaa jechuudha. Maaliif waan borutti saalfatan tokko waan boruu godhuu hin dandeenye tokko waan jechatti isinirraa hin tolle tokko wanni waadaa isin galchisiise hin jiru jechuudha. Warroota waan akkanaa kana yoo namni wal jaalate yoo namni wal dhiisillee jidduu namaa seentanii ani akkas ta'a jettanii waan akkanaa kana yaada galtanii jechuudha. Mee har'a kiristaana taatamoo mee maal taata akkuma afumatti culullee gaafsan surree mataan baafadha mee akkamiin surree mataan baafata waan jedhu dhabee mee surree mataan baafadhu kaa Hamzaan ashitti fuudhe surree gaafa inni fuudhu surree mataan baafadha jette yalla surree baafadhu kaa jennaan waan deebisu dhabee jallisee jechuudha. Akkuma san ibsi Harargeellee har'a kun ibsaan maakii fuudhe kiristaana taatamoo tamtu si fuudha akkam taata. Kanaafuu jechan taane irraa of qusadha jechan taane hin jedhina. Maashaallah tabarakallah horaa bulaan maakii ibsishaan baga gammaddanii gammachuun keessan gammachuu keenna rabbi ammallee isin haa gammachiisu. Dachaa irra deebinu horaa bulaa wajjin umrii dheeraa jiraadhaa. Gammachuu jireenya bareedaa nama ilmaan hedduu garuu rabbi isin haa taasisu. Kanaafuu horii waan hin taane jettan jidduu namaa seentanii isinitti haafuu jechan taane hin jedhina. Abbaan fedhu walaa fuudhu fedhu walaa dhiisu sun abbaa lamaaniiti jechuudha. Maaltu isin waadaa akkana isin galchisiise waadaan akkana sirrii miti. Waan godhuu hin danda'amne tokko ani akkas ta'a jechuun sirrii miti. Cal'isaatuma laala namni kun wal fuudhamoo feemasaaf akkana godhatamoo dhugaa wal fuudhamoo obsaan caqasaatumaan hordofaa malee jechan taane waadaan hin galina inuma jechan taane waadaan galinaa isiniin jedha. Jechin taane afaanii nama bahe borummoo namarratti ofumaa of saalfachiisuu ofumaa jechan taane jechuu sirrii miti. Kanaafuu akka dhaamsa kiyyaatti katare dhiisanii ka dhufuuf yaadanii amma achi abbaan fedhee of jaalate abbaan fedhe ol jaalate abbaan fedhe ol dhiise ani akkana ta'a ani surree mataan baafadhaa ani amantii jijjiiradhaa ani akkas ta'a maalii ta'a kana ofirraa dhiisaa wanti akkana sirrii miti. Boru of qaanessitanii kanaafuu qaanii hin taane of qaanessuu manna wanta itti dhiisuu wayyaa isiniin jedha.